وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jaabir irraa insiif odeeysa, Rabbiin irraa haa jaalatu, immoo qanannaan dhugaadha. Nabiin Rabbii qaala ni jedhe Bilaali. لبلال. Bilaaliin jechuun Bilaaliin ni jee. إذا أذنت. إذا أذنت jechuun yoggaa azaantu. فترسل. إذا أذنت yoggaa azaantu فترسل jechuun dhugaadha gartee duba kaakkaennaan suuta oofi jee. وإذا أقمت. فترسل jechuun ammallee gartee duba gaa ammallee suuta oofii je, suuta oofii jechuu gartee duba gaa suuta deemi. وإذا أقمت. Akkanaan naan dhugaa dhaartee duba gaa فترسل jechuun suuta oofii. وإذا أذنت jechuun وإذا أقمت jechuun yoggaa iqaamtummoo jee. فاحضر. فاحضر jechuun guysi jechuudha. فاحضر jechuun guysi jechuudha. Ammallee أسرع بكلماتها jechuun gartee duba gaa ammallee jechoowwan siinaa duuba gaa ammallee jarjarsi jee. واجعل بين واجعل أذانك. Jechuun godhi بين أذانك jidduu azaana keetiitiifi jee. وإقامتك. Iqaamaa keetiitti godhi jee. مقدار ما يفرغ. مقدار ما يفرغ qixxee waan raawwatuu godhi. الآكل. الآكل jechuun namtichi nyaatu waan raawwatuu godhi jee. من أكله. من أكله nyaata isaarraa hanga gartee duba gaammallee waan raawwatuu tokko godhi jee boleessu. الحديث. Akkannaan dhugaana gartee duba gaammallee مقدار ما يأكل الآكل من أكله akkanaafi مقدار qixxee waan gartee duba gaa namtichi nyaatu nyaata isaarraa raawwatuun godhi jechuudha. Ammallee والشارب أتمم الحديث jechuun gartee hadiisa guutuu والشارب تمامه jechuun tamaamni hadiisaa والشارب jechuun ammallee kan dhugulleen من شربه jechuun dhugaatii isaarraa hamma raawwatu والمعتصر jechuun dhugaadha gartee duba gaa namtichi sagaraa bahulleen namtichi gartee duba gaa fincaanii fi sagaraan itti jirtu hanga raawwatuu godhi. Kanaami gartee والمعتصر بطنه jechuun namtichi garaa isaa mimicciiree garaa irraa waa ibbaasu jechuudha. Namtichi garaa isaa cunfuu jechuu bara. Aga rakkii ka garaa irraa cunfee aga ibbaasu. Sagaraa معتصر jedhaniin. Namtichi sun illee ammallee qixxee waan raawwatuu godhi jechuudha. Ayya kaannaan dhugaadha gartee duba gaa ammallee gaa hanga namtichi sun raawwatu gartee sagaraa seenee namtichi sagaraa irraa raawwatu hangas takka godhi jedhe. قدر 10 دقائق hanga'u. Niga. Niga. Hin ga'u. 10 dira. Aya namtichi dhugu. Seena kan fincaan gartee duba gaa namtichi fincaan daqiiqaa 5 ol ni fincaana. Fincaanirra daqiiqaa 5 ol hin taa'u. Sagaraarraa daqiiqaa 5 ol hin taa'u namtichi xabi'aan isaa fayyaa qaba. Kan dhukkubni itti jiru hin baanin gaa sun dhukkubaa itti jira. Yakkaannaan dhugaa namtichi nyaatoo daqiiqaa 5 irra ni nyaata. Kan nyaatu 10 ni gaa. Akkana dhugaa gartee duba akkas jedhu. Ati abaduu gartee duba ammallee takdiiraan gaattee duba gaamee daqiiquma 10 haa ta'u. Akkana naan dhugaa gartee duba ammoo amma tafriiqu jechuudha gartee duba ammallee gargar babaasuun jidduu salaataa fajriidhaaf 15 دقائق godhuun ishaayillee akkas godhuun ammallee gartee duba akkasiimi kaaniin 10 10 akkasitti godhuun kun gartee duba gaa مما لا دليل عليه. Egaa daliilli irratti hin jiru kan boleessu. Ishaayiinis gartee duba wanni laalamu wooma lamaan laalama. Yoo namni awwalaan ka dhufe taate kana jalqomaa sagade سواء بلغت 10 دقائق kana gartee duba gaa أو لم تبلغ 10 دقائق geessuu gahu kana numa sagaddaa jechuudha. Aayan kanannaan dhugaan amma wanni irraa beeynu zamana idduu caamaa fi azaanaa xiqqoo baasuuf barbaachisaa jechuu qofa. رواه الترمذي. رواه الترمذي jechuun. Azaana walumaan achi. Walumaan haa yoo feetu azaantee azaana booda addaan dheeresse waan qabu. Haa. رواه الترمذي وضعفه. رواه الترمذي jechuun Tirmiziin hadiisa kan odeesse وضعفه jechuun Tirmiziin daciif jeen hadiisa kan hanga haaya وضعفه jechuun Tirmiziin gartee daciifa jeen jechuudha jebboneessoo akkana jennaan haaya kanaa لأن فيه eenyu keessa jira gaabboneessoo illaan dacifiina. Mirkanaannaan dhugaadha. Illaan taafiidhaa gartee Abdulmun'im ibnu Kanaami gartee duba gaammallee Abdulmun'im ibnu Nu'aymin al-Aswaariyyu al-Basriyyu jechuudha isaan keessa jira jedhe. قال في أبو حاتم والبخاري منكر الحديث، وقال النسائي ليس بثقة، وقال ابن حبان منكر الحديث جدا جينوا، لا يجوز الاحتجاج به إلا إذا وافق الثقات، فكيف إذا انفرد؟ هيا بأوابد جد. Mee hoggaa kophu bahe bi'awaabida jechuun masalaa duttuu kophu deemtuun inniniin nama kophuttuun qeebalan masalaa ifiifuu finciltuu kophu deemtuun yoggaa kophu bahe maaltu gartee duba gaa isa qeebale jiru. Qaala laafisu fi taqriimi matruukun lakkifamaadha jebboleeso. Kanaan naan dhugaana kanaa daabse jechuudha jebboleeso kan jettaniin. Ammoo gartee duba gaa waqad warada fil baabi jechuudha hadiisu Abi Hureyraan, hadiisni Abi Hureyraan leen kan Beeqiin baase dhufee jira. Wa Ali ibnu Abi Xaalib irraa odeeffame illeen, Umar irraa illee gartee mawqufni Umar illeen dhufee jira. Wa kulluhaa waahiya, hundinuu gartee duba gaa daciif. ومع ذلك فهذه الأحاديث، حديث وانتم معانيها صحيحة تدل عليها عمومات الشريعة ومقاصدها في الأحكام الشرعية يجون. وني جبيسا معناه سي جبيسا نمجرتيج. قال الألباني في الصحيحة يجون بعد ذكر الحديث يجون دوغا بلفظ اجعل بين أذانك وإقامتك يجون دوغا من وإقامتك يجون دوغا نفسا آية دوغا ملي نفسا يجون دوغا قدر ما إيه؟ نفسا ما قدر ما يقضي ما كلام دوغا قدر ما يقضي المعتذر حاجته في محله سوطا وقافدت وكان وقدر ما يفرغ الآكل من طعامه يجون دوغا في مهل سوطا وقافدت وقا كزي سنغت دوغا ملي قدي ايجي ايمودا. قال يجي روي يجون دوغا من حديث أبي بن كعب الرعدي نقول ديفميجر، وجابر بن عبد الله الرلي وديفميجر، وأبي هريرة الرلي وديفميجر، وسلمان الفارسي الرلي وديفميجر. وبعد ذكر جميع طرقه يجون جميع طرق حديث وان كان ايغا دبته بودا نجي قال يجون دوا والذي أراه يجون وننين أن أركو ننين أياد أنه حديث حسن حسن جتون أيادا. مالف لأن طرقه يجون دبقا خروانسا إلا الثالث خزدفا أو تحت ملي متروك جن جابر كان خدو تحت ملي ليس فيها ضعف شديد ضعيف ما ججبتون قرتي دوبا ملي شاهد تهور إسا دوركتو انجرتو خين خبابا كم متروك جي خنا ملي. مصنفين سلا خنا فودو باتي حديث وان خاني خان ضعفين كيسا ويانا ودوفوري لكان حسن إني مع لفظ متنا في فودي. Aya kanannaan dhugaadha gartee duba gaammaan amma godhuun gartee duba gaammallee numa jira wanni gartee duba akkasiimi. Aya kanannaan dhugaadha gartee duba gaammallee. وأما قوله يجون صلى الله عليه وسلم لبلال إذا أذنت فترسل جتون دوبا وإذا قمت فحضر جتون، أما قال الألباني يجون فضعيف جدا، كان ضعيف kun gartee hadiisowwan kun kanan qaban وجعل بين أذانك وإقامتك sanirra naannoo itti malee kanaa miti. Kun immoo gartee duba ammallee daciifa ajab shaahidan harkanne jechuuf deema. Kun wanni kanan ta'in gartee duba gaa shaahida qabdii jechuuf deema. Aya maal jettan akkana naan dhugaan gartee duba gaa ammallee akkas jettanii ni gaa hadiini gartee akkas jee. Aya wanni ma'anaan kun ma'anaadhaan sahiha jechuudha. وجعل بين أذانك وإقامتك قدر ما يفرغ الآكل من أكله كان بين جتشون إذا أذنت فترسل وإذا أقمت فاهجر ملي. Godhuu dhabuu baanu. ما جد. Iqaamaa fi azaana waliin maxxansuun. إذا خن اللينغا آي كنامي واجعل بين أذانك واتك شو قدام باسون تركما واتك قدام باسون آي قدام باسون كاف درات وانتني الدمان باسه من gaaf makaana godhu maleekichini gaafa Bilaal Abdullah ibn Zayd barsiisu sun addaan baase boota deemuudhaan addaan baase. Mu'azzinoowwan rasuulaatis addaan baasan kun ol koreeti gartee duba gaammallee achi gubbatti azaanaami achi gubbaa hanga gabbu'ee inni bakka tana dhufu addumaan baasan jechuu jaryaanni amalaa kanu amalli kanumarra deema addaan baasuun barbaachisa gunda. Hadiisni addaan baasuudha hasan jennee bara. Addaan baasuun barbaachisa waajiba. Amriin gaa bakkumarra jira. Azaanaan qaamaan goyfamoo ni jira. Maal jedha? Qaamaan amma ogaa goysan. Ijaabaan kan xiqqoo. Eegaa guysuun fa'a duriin guysuun hisaaba malee walitti wanta godhuun hin barbaachisu. Sun maaliif إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة. Alfaazni alfaazuma namni iqaama jechuun beeku ta'uu qaba. وله وله jechuun dhugaana gartee Tirmiziif ni jira jee. Isa dura dabarse. Duubara deemuun ni ta'a. Kalmaatan kalmaatan. Firraa gaa jaluma ceetaatee tokko naare. Kalimatan kalimatuma sanii nuti kayfiyaa ijaabaa irraa kan qabnu. وله jechuun Tirmiziidhaaf ni jira ammoo عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم jechuun dhugaana nabii rabbii irraa odeessee jee. قال قال nabii rabbii ni jee. لا يؤذن لا كان dhugaana لا يؤذن jechuun waan azaanu jee. إلا متوضئ. خبر gartee duba gaammallee gartee kanaami لا يؤذن hin azaanu hin azaanin jechuun خبر gartee بمعنى النهيuma. كان لا يؤذن jechuun hin azaanu jechuun gartee hin azaanin jee. إلا متوضئ. إلا متوضئ jechuun dhugaadha kanannaan dhugaadha nama wuduu'a qabu malee hin azaanin jee. وضعفه لا أيضا. يؤذن jechuun hin azaanu jechuun hin azaanin jechuun إلا متوضئ jechuun nama wuduu'a qabu malee hin azaanin jee boleessoo. وضعفه وضعفه أيضا. jechuun ammallee Tirmiziin daciif jeen jechuun أيضا jechuun ammallee maas jechuun. Daciifummaan isaa inqixaa'ummaadha jechuudha gartee duba gaalee أن الزهري لم يسمع من أبي هريرة jechuudha gartee duba gaammallee Abi Hureyraa irraa hin dhageenye. Abu Hureyraan amata gartee duba gaammallee 59 keessa ture. Ammoo gartee duba gaa Zuhuriin amata gartee duba gaa akkanaami 51tti dhalate. Irraa gartee duba gaammallee irraa 51 dhalateemi amata hanga kanatti gartee irraa dhaga'uu hin danda'u jedhan. Amma sadiisa keessa Waliid ibnu Muslimii jira mudallisa. Waliid ibnu Muslimii gartee duba gaa keessa jira. Kana adda cabse jechuudha gartee duba gaa ammallee gaa akkas jettaniin. Daciifummaan gartee duba gaa kana. Haaya gaannaan dhugaa gartee duba gaa ammallee. Hadiini gartee duba gaa ammallee mawquufaan dhufellee gartee duba gaa ammallee numa jira. Kamaaltu gartee duba gaa لا ينادي إلا بالصلاة إلا متوضئ. لا ينادي بالصلاة صلاة gartee duba gaa ammallee lallabu. موقوف أبي هريرة إلا متوضئ jechuun nama wuduu'a qabu malee. Kunilleen gartee duba gaa kanaami haya munqaxicuma kunis. Kunilleen kunis gartee duba gaa ammallee zuhurumaa irraa odeessa kunillee munqaxicuma jedha. Hadiini mawquufummaadhaafi. Mawquufaa fi gartee duba gaa xariiqa mawquufummaatiif ka marfu'ummaadhaan dhufes hundinuu inqixaa keessa jira daciifa jechuudha. Hogguu kana jenne maal jechuudha ta'a azaanni gartee duba gaammallee nama hundarraa fayyaani ta'a. لا يشترط له الطهارة. Xaharaan gartee duba gaammallee isaaf hin sharraxamuu jechuu azaana. Azaanaaf xaharaan gartee duba gaa hin sharraxamuu jettaan. Yaa akkanaami gartee duba gaammallee gaa ammoo gartee duba gaa akkanaami amma xaharaan hin sharraxamuuf azaana san hin malettillee azaanuun ni jira jenna. لكنه لكن الأفضل أن يكون المؤذن على طهارة. Irra caalaan gartee duba gaammallee mu'azzin gartee duba gaa wudu'aan azaanuudhaatu irra caalaa jedhan. Maaliif? لأن الأذان ذكر. أذان ذكري من آية والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إني كرهت أن أذكر الله إلا على طهر. إني كرهت أني جبه أن أذكر الله ربي ذكرون جبه إلا على طهر jechuun xaharaaratti yoo taate malee. Sanirraa fudhanneeti gartee duba gaa ni jira jennaan jechuudha. Amma gaa azaan numa afdali malee. Numa afdali malee gartee duba wudu'achuuniif irra wudu'achumaa irra caala jenna malee. Namni xaharaan qabne ni azaanaa. Amma gartee duba gaammallee gurbaa janaabdaa qabu ta'uu gurbaa wudu'an qabne ta'uu kana jaasaan qaama isaa irratti gartee duba gaammallee jirtu ta'uu hundinuu azaanni gartee duba gaammallee يشرع له الأذان. وإن كان الأفضل jechuudha duba gaammallee أن يكون على طهارة. آية وله كأننا نقال غرتي دوبا قامل وله jechuun Tirmiziidhaaf ni jira jee. عن زيد بن الحارث رضي الله عنه قال. Akkanaan naannu kaana gartee duba gaammallee an Zayd ibnu Arqamaa jechuun. عن زيد بن الحارث. عن زياد. عن زياد بن الحارث رضي الله عنه قال. Akkanaan naan Ziyaad ibnu Laaris irraa odeesse jechuudha. Kan naannu kaana Ziyaad ibnu Laaris irraa odeesse jechuudha, Rabbiin irraa jaalatu, qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, mallee Rasuuli Rabbiin jee. ومن أذن. Man adhana jechuun namni azaane jee. فهو يقيم. Isumaa iqaama jechuudha, innummaan haa iqaamu jechuudha gaabboleessoo kan. Man adhana jechuun namni azaane, فهو يقيم jechuun isumaa iqaama jee. وضعفه أيضا. وضعفه ترمذي، ضعيف جين أيضا جتون نقال أما ضعيف جين، لأن فيه يجون أما زياد بن أنعم الإفريقي يجون غتيد وقام زياد بن أنعم الإفريقي لا كيس جرا جبريز زياد بن أنعم الإفريقي لا كيس جرا يجون غتيد وقام خنا دعم سيجون جبريز زياد بن أنعم الإفريقي عبد الرحمن هيا، لأن في عبد الرحمن بن زياد الإفريقي لا كيس جرى ابن أنعم الإفريقي لا. وهو ضعيف عند أهل الحديث. قال الحافظ في التقريب: ضعيف في حفظه يجور قرتي. هايا كنان نانو قرتي دوما ملي كسجين. هايا كوني قامان تنا مال جتشونا نوخنا. هايا كنان نوغانا ملي كجتني إذا قرتي دوما كان ما زاني ملي خونا قرتي دوما كان ملي iqaamuun ta'uu iqaamaanis edaatan mu'azzinii jechuun kanarraa fudhanne maal jettan? Ayame hiikinuun gaabboleessu kanarraa hadiisni gartee duba gaamallee daciifa jenne. قال الألباني: هذا سند ضعيف من أجل الإفريقي هذا يجور دوبا. قال الحافظ في كلام، قال الحافظ في التقريب: في حفظه يجور دوبا gaamallee في حفظه يجور دوبا gaamallee في حفظه ضعيف في حفظه، ضعيف في حفظه يجور. وقال الحافظ: ضعيف في حفظه. وضعف الترمذي يجور. وقال حاكم الحديث يجور: إنما نعرفه من حديث الإفريقي، وهو ضعيف عند أهل الحديث. ضعفه أيضا البغوي في شرح السنة، وروى كلام، وارتضاه الإمام النووي في المجموع، وأشار يجور لتضعيفه البيهقي في سننه الكبرى. وأما قول ابن عساكر يجور من هذا حديث حسن، فلعله يعني حسن المعنى جتور والليبانج. وقد ذهب إلى توثيق الإفريقي يجور المذكور بعض الفضلاء يجور المعاصرين، وبناء عليه ذهب إلى أن حديثه هذا صحيح جتو، وذلك هو ذهول منه ندقت عن قاعدة الجرح مقدم جتو على التعديل الراقد. جرحيناتو مقدمي تعديل در جتو سنرا دقت إذا تبين يجون دوبا قام سبب الجرحين، وهو يجون دوبا قام بين هنا يجون أسد قد الربا، وهو سوء الحفظ. وقد أنكر عليه يجون هذا الحديث يجون دوبا قام وغيره سفيان الثوري وروى أكس جن قابل يسوكنا ندين قد دوبا قام ضعيف يجون قد. ومن آثار السيئات أنه سبب يجون لإثار النزاع بين المصلين يجون دوبا قام نمو هو اللولشيسة جمهوريسو hunda inni namaa huwa lolchiise eje eegayoon ayye. ولأبي داود. ضعيف جنة قامان. ولأبي داود، أبي داود ابن جرا. من حديث عبد الله بن زيد. حديث عبد الله بن زيد راوديسه. أنه قال. أنه يجون عبد الله بن زيد قال نجي. أنا رأيت. أنا رأيت يجون ناتو وزان غناركي عن الأذان. يعني الأذان. أذان ناتو أركي. وأنا كنت وأنا أريد. كنت يجون أن اللي ننتهي. أريد. أريد يجون أما اللي أذان ذن كفر انتهي كميجن. قال. قال: فاقم أنت. فاقم أنت. فاقم أنت يجون أتفر قامي جنجن. وفي ضعف أيضا. قامي جن جتون جنبوليزون ابن عدي، ابن عدي بازي وضعفا وجون قد. وفي ضعف أيضا. وفي ضعف أيضا جتون أما اللي إذا خيزت ما ضعيف مماجرة أجا خنا خيزت يا كنا. وفي حديث خنا خيزت ضعف أيضا جتون نقار ضعيف ما لا تدوم قام اللي خيزت جريتون أجبوليز، لأن فيها جون قرتين وقع كلام محمد بن عمرو الواقفي لا كيس جرى قرتين الواقفي الأنصاري البصري، وهو ضعيف، ضعف ابن قطان وضعف ابن معين وابن نمير. آية كنا كيس جرى خنا ضعف سيجون جبوليز كثير. Hadiisni gartee duba gaa ammallee kunis daciifa. Kuni gartee duba gaa waman azana fahuwa yuqiimu jedhe. Namni azaane isumaa iqaamaa jedhe kun. Namni azaane isumaatu gartee duba gaa ammallee iqaamaa jedhe. Kareefuu gartee duba gaa ammallee maal jenneen? Kareefuu gartee duba gaa ammallee kun immoo gartee duba gaa ammallee kanaa kareefuu waman azana fahuwa yuqiimu jedhe. Kun ammoo gartee duba gaa ammallee na faaqiman tajeen gartee kan azaanini edaanni iqaamaa jechuu ta'e. Hadiisni lachuutuu gartee duba gaa ammallee daddaciifa. Laakiin gartee duba gaa akkanaami. Haya kaannaa dhugaadha gartee duba gaa ammallee akkanaami. Amma gaa hadiisni lachuutuu ni daciife. Numa baqaa jechuu gartee duba gaa ammallee kan azaaniniis. Asliidha deebina. Hadiisni lachuu eega daddaciifa asli deebina. Asliin namni azaaniniis qaamuu danda'u fa'a. Egaa sun azaanuun baqqa'uudhaa miti. Namni azaaniniis iqaamuun baqqa'uudha. Hadiisni gartee duba gaa daddaciifa. Jawaasni numa jira jechuudha. Afdaliyyummaallee na. Afdaliyyummaallee gartee tasawaa beeddummaa. Akkasii hawduwaati zayda. Asliin gartee duba gaa kan azaaniniis iqaamuun baqqa'uuma jettan. Haaya. Akkana jennaan dhugaadha gartee duba gaammallee akkas je'eeni. Hiiknuun. Hidda ifaan hadiisa duraati. Abi Hureyraa kan Ziyaadu Sudaa'iidhaati Ziyaad ibn Haaris. Ziyaad ibn Haaris kan gartee waman azana fahuwa yuqiimu jedhan sanirraa. Hukmii lachuutuu kanuma. Kanaan dhugaadha duba gaammallee egaa Ifriiqiidhaa mi kan keessa jiru. Ka duraa bar Ifriiqiidhaa keessa jira. Kun Muhammad ibn Amri al-Ansaarii kan sattuu eessa. Kun tokkicha aanatti daigaa. Asillee fixuu baanne akkasumarra dhaabne tokkicha baannillee dhiyaatu. Hiikagaa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة رئيسي وديس ربين الرجالة قال قال أبو رسول هريرة الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي المؤذن المؤذن يجون دقار مؤذن تأملك يجون أملك بالأذان بالأذان يجون دقار دبي أذانا اسمه أملك يجون جبريسو والإمام لأنه أمين على الوقت يجون يرون رتيسات أمنا مانا خلاص اسمه أملك يجون والإمام الإمام يجون إمامات موجه أملك أمله بالإقامة يجون ملكا بالإقامة يجون إقامة إسما ملكا أمرين سادو مقام ملكا أمرين إقامة دا إقامة إقامة يجون أتغرتي دو مقام ملك تذكيرة وتاتي ملي إسما ملكا يجون ورتي دو مقام ملك واتك نمري برو هركان قبو يجون جنبريسو رواه ابن عدي رواه ابن عدي يجون ابن عدي توديس جن وضعفه ضعفه جتون ضعيف جن جتون جبريسو كان ناندو غارغتد وكذا ضعفه الألباني جتون دوغا في ضعيف الجامع كان ناندو غار ضعيف الجامع خيزت دوغا قام الليغا كان نانسا دافزان بما سورة جتون مرفوعا المسلمون على صلاتهم جتون ارتد وقام الليغا وسحورهم جتون دوغا ملي المؤذنون هيا كان ناندو غارا مليغا كان ناندو غارا المؤذنون حسن جيد حسن إيه المؤذنون يجون كنامي قرتد وقع كنامي ما أمناء المسلمين يجوبا أمناء المسلمين على صلاة وسحورهم المؤذنون أجوزون حسن يجون قابلين كي يا كنان عندو قارغته أما قارغته دوقع كنامي حديث لها تيزيد وللبيهقي وللبيهقي بيهقي نعم نجرا علي علي راوديس من قولي من قوله راوديس دوبا قام اللي جرا جچون جبرزو يا امو قلت دوبا قام كنامي حديني درا الا نمن خيسه جرو دبنيسا شريك القاضي لا كيسه جرا آية شريك القاضي شريك بن عبد الله القاضي لا تورت سيولمزي إسان كوم به. Naana asara aliyyii hoo duuba gaa ammallee gaa asarri aliyyii san inni isaa gartee duuba gaa fayyuma qaba jaan. Asarri aliyyii gartee duuba gaa ammallee qomni aliyyii san inni isaa duuba gaa ammallee gaa akka naan dhugaadha fayyuma qaba jaan obboleessoo. Naan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee kasi fayyuma qaba jechuu gartee duuba gaa ammallee moqqofni booda. Haa ta'u gartee duuba gaa ammallee wal jabeessaa jechuu gaa moqqofni saniifi. Hadiini duraalleen gartee duba gaammallee umanaa'u lmuslimiina alaa salaati mascuurin haya duba gaa hadiini Abii Mahzuura almu'addinuuna umanaa'u lmuslimiina jechuudha duba gaa amlaku biladaan hin jenne umanaanni muslimtoota ma'anaan isaa fayyaa ta'e jechuudha. Umanaa'u lmuslimiina jechuudha dhugaadha gartee duba gaammallee oqaata muslimaa irratti gartee duba gaa umanaanni muslimtoota yakkaneen dhugaa umanaanni muslimtoota gartee duba gaammallee على صلاة مسحور جتون دوبا قامل المؤذنون سني سر مرة قتيل جتون جنبون كذب يا كان دوبا دوبا كذب أما ديني kun fayyaadha qaba gaa maalirraa kanne edaanuu gartee duuba gaammallee mu'azzi waqtii sumaa beekaa yoo yaadachiisuudhaaf yookaan waan inni irraanfate yaadachiisuudhaaf gartee duuba gaammallee kan waqtiin keessa fa'aa hojjette malee akka Abdullah ibn Amriitiin asbaata jedhan ammoo ganamni isaa malee si ga'ee gaa waqtiin si geesse jechuun maan qaba laa yaadachiisuu yoo taate taskiira laakiin gartee duuba gaammallee anaa irra beeka jettee duuba gaa duraa fudhachuu qabdu jechuudha saamuu. Muazzin eenyu godha jenna? Imaamaa godhata jenna. Maal jettan? Jedhaan. الله سبحانه وتعالى أعلم. الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن جتوني بن مجرى. هنا هديني كأن وهو كذب. الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن اللهم أرشد الأئمة واغفر المؤذنين. آية سنة لأنه مجرى تقال لك أبا تقال والما جب يسمي. آية ما جب. أتمنى. هديني. حسن صدركم حسن جرى مدو. صدركم حسن.